okay, barnoota ajaa'ibaa deeskitooppii irratti akkamitti YouTube appii buufattu nuti agarsiisaan hordofi. Chaanaalii keenya faayidaatiin subscribe gochuudhaan chaanaalii keenya pilaayilistii jala galtanii barnoota adda addaa barnoota kompiitaraa fi barnoota waayifaa akkasumatti barnoota YouTube wajjin wal qabatuu fi barnoota viidiyoo editingii argachuu dandeessan isin injaa jennaan chaanaalii keenyaaf yoo argan. Okay, barnoota keenya har'aan dhala keessatti akkamitti daawunlood godhannaa isin agarsiisa. Jalqaba irratti biroozarii Google Chrome jedhamu qabaachuu qabda yookiin immoo Microsoft Edge yookiin biroozarii Chrome yoo qabaatte achi keessa galteeti daawunlood akkaataa itti godhan isin agarsiisa. Jalqaba irratti biroozarii Chrome daawunlood godhatte. Biroozarii Chrome daawunlood godhachuudhaan Microsoft Edge yookiin Microsoft kompiitaraatiin daawunloodii godhataa jechuudha. Gaafa isa kana daawunloodii godhatte seetaappii isaa akka daawunloodii godhan namoonni beenyoo jiraatan bifa kanaan jechuus daawunloodii godhatta jechuudha. Isa kana bakka kana iddoo kana duutee daawunloodii kajoo jira daawunloodii godhatta. Okay, daawunloodii namoonni beekan akkanatti godhatan jechuudha. Kan beenyoo immoo iddoo kana daawunloodii bakka itti san duutanii godhatan. Egaa godhattee booda kiroomiin gaafa sii banamu kanatti kiroomii kee keessa seentee kiroomiin akkanatti weebsaayitoota yookiin waan itti fayyadamtu fobaraa itti taate akkana sii baasa. Amma YouTube irratti qalama diimeesse kana akkamitti deeskitooppii irratti gad daawunlood godhannee isa kana akka bilbila irraa nama qabuutti itti fayyadamne waa ol baasuu fi wantoota adda addaa gad buusuu ni dandeenya kan jedhu laallaa jechuudha. So gaafa YouTube banne YouTube uma jaljattee cirraa bantaa jechuudha. Gaafa YouTube cirraa bantu YouTube keenya keessatti viidiyoo barbaadde yookiin waan barbaadde akka sarchi gootaa jechuudha jalqaba. Bifa salphaa ta'een shortikatiidhaan isinitti agarsiisuu deemaa jechuudha. Osoo yeroo takka isinirraa furannetti. Gaafa asiin viidiyoo kana sarchii goonu bakka kana iddoo gubbaa irratti bikkoon iddoo qastiidhaan isin agarsiisaa jiru kana qastii kiyya jira deemaa jechuudha. Iddoo kanarratti kunoo gubbaa irratti isin agarsiisaa jechuudha. Mallattoo qastiin jiru kana jala deemtee bakka namaan qalama kiyya irra dhaqu san xuuxxaa jechuudha. Iddoo san iddoo YouTube bifa salphaa ta'een shortikatiidhaan deeskitooppii irratti daawunlood godhattee kaawwattaa jechuudha. Akkuma nama bilbila irraa qabuutti itti fayyadamtaa jechuudha. Weebsaayitii keessaa yookiin wadduu adda addaa keessaa daawunlood godhuu isin barbaachisu jechuudha. So iddoo kanarratti install kajuu kan tuuta install gootaa jechuudha. Bifa salphaa ta'een YouTube kee deeskitooppii irratti install godhatte akka nama bilbila irraa yookiin qabuutti itti fayyadamta jechuudha. Amma maal irratti itti fayyadamnu jechuudha? Kompiitara irratti akkamitti daawunlood godhannaadha. Namoonni baay'ee YouTube appilikeeshinii daawunlood godhachuudhaaf baay'ee rakkatan. So kanaaf appilikeeshin sooftiweeriin isaa achi keessa firiiwwantii weebsaayitii adda addaa keessaa hin argamu. Kanaaf shortikatiidhaan akkaataatti daawunlood godhatan bifa salphaa ta'een nuyi isinitti agarsiisa. Yes jettee nuyi jechuudha iddoo kanatti. Amma ganaa wanti kun shortikatii ta'ee jira kan achitti amma agartan kun YouTube iddoo mul'atu kanatti deeskitooppii irratti daawunlood godhee hin jira jechuudha. Iddoo deeskitooppii irratti akka appilikeeshinoota kaanitti daawunlood godhatee iddoo banee itti fayyadamuu danda'a jechuudha idduma sanarra. Kanaaf deemee kiroomii seenuun barbaachisu jechuudha. YouTube banachuudhaaf, viidiyoo daawwachuudhaaf yookiin viidiyoo gaddisuudhaaf YouTube deemee Google Chrome yookiin Microsoft Edge adda addaa banuu isin barbaachisu jechuudha. Bifa salphaa ta'een asirra daawunlood godhachuu dandeessa jechuudha. Namoonni barumsa kana hordoftan kam iyyuu bifa salphaa ta'een akka daawunlood godhachuu dandeessan isinitti himaa jechuudha. So kanaaf achirratti YouTube kee keessatti waan barbaadde search gootee akkuma YouTube bakka barbaadde kan bilbila irraa yookiin kan kiroomii keessatti waan barbaade sarchi gootee sii baasuu danda'a jechuudha. Kunoo mishaatii jedhee itti barreessita achirratti sii baasaa jechuudha. Bifa kanaan akkana sii baasee kunoo barumsa keenya kan nuti duraan gaddisne jala deemtanii daawwachuu dandeessan jechuudha. Iddoo barbaadan irratti YouTube irrattis ta'ee kompiitara irrattis ta'ee bilbila irrattis ta'ee bakka iddoo barbaadanitti YouTube bifa barbaadaniin fayyadamuu dandeessan jechuudha. So kanaaf namoonni barumsa kanaa kan argachuu barbaadan chaanaalii keenya sabiskiraayibii godhuudhaan mallattoo nootifikeeshinaa beelii kan on godhuudhaan akka barumsi keenya gizeen itti barsiisne kamiyyuu gaddisne isin bira ga'u godhachuu qofa isin barbaachisaa jechuudha. Ispeeshaalii keessattuu waa'ee kompiitaraa barumsa sasalphoo kompiitaraatiin wal qabatee wantoota adda addaa yeroo gabaabaa keessatti isinii finfinnee dhufuudhaan beekamna. Namoonni baay'een koomeetii nu barreessitanii barumsa maaddaa dhaabde jechuu jirtanii. Kanaafuu barumsa keenya addaan dhaabbanne piroofaayilii keenya kan mataasaa barumsaa kan jedhu jira jechuudha. Iddoon qalamatti dibiddina pilaayilistii keessaa barnoota kompiitaraa afaan oromootiin kan jedhu kun. Guutuunsaa hanga kutaa 11 kutaa 12 achi jalatti wal qabamee jira. Pilaayilistii jala seentanii achi keessa tartiibaan daawwachuu qofaa isin qaba jechuudha. So bifa salphaa ta'een nuyi asirraa fayyadamuu dandeenya. Nu faana turaa waan nu daawwataniif galatoomaadha.